بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. رياض الصالحين، رياض الصالحين، باب إبا في سقلتمي تربفا كير جرا قيا ددمي جهفا جيني توكوفا بركما توكو في دبا فوري في أفرتمي أفرفا هجرا إرا كينيا مقالا نيروبي مسجد Oromoo karaa lamaa keessaa darsii deemtu jechuudha. Naam. Baabu takfiifi. Baabu takfiifi jechuun baafa haffalleessuu itti dubbannaa, haffalleessuu jechuun gaggabaabsuu. Baabu takfiifi jechuun baaba haffalleessuu itti dubbannaa, riyaada baaba 197 baabni waliin dhabu. Naam. Baabu takfiifi raka'atay ilfajri. Rakaa subii tana sunnaa subii haffalleessuu gaggabaabsuu jechuudha. وبيان ما يقرأ فيهما. أما اللي إبسوان سنة سبي كيسا مع الفقران فاتحة جلا قرأ أمو وان إسي كيسا قرأمت اللي تدبنا فاتحة جلا قرأتي صلاة مغنم ما صلاة أتسين صلاة غنم أتو نورتي أيه كبرا فاتحة قرأ أتي فاتحة جلا أيه نلا لا ما أيه آية. وبيان وقتهما. أما اللي إبسا يرو إسي لمين يرو كم صلاة سنة سبي يرو كم صلاة سنة سبي لمين. نعم. إبسا يرو إسي لمين. وعن عائشة رضي الله عنها. عائشة الرأس وديسا ربي سر رجال دوبرتي أما ديسا برسيسا درتي الدنيا كيست جرتي أكاسيمي jiraatu ni dandeetti. Naayiroobii keessa warri ba'ee qaraasaatti ilaata. Dubartiin girdoo kana isaanumaa godhanii takka baaburrayyaanii maqaa ajaa'ibaatti ture as keessa. Tammaan durii keessa illee tabaate hin jirtu. Haga ammaa yogguma durii fa qaraatti waan ajaa'ibaa waan ajaa'iba. Dubartiin kana 20 40 fi usulu salaasaa fi tanuma callaa keessa yoo tafsiira illee qaraate haguma ammaa fa siqaa gaggaragalti. Akkasii dubbiin kunoo Aayishaan kunoo dhiiraa ol qaraase. Maaltu dhooge jara dhiiroo doktorri jiraa mi kana dhalaallee sila ka addunyaa ka doktorri jira ta diinii ta namaaf duuba hafte araasisuu qaba. أن النبي اللهم صل على محمد وسلم. أن النبي أرجم ربي كان يصلي ركعتين. كان نتي يصلي ركعتين كركعة لما صلاة تأجد ديرة الركعة ربيك خفيفتين خفلي تتات صحابة الرا قرار وان صحابان بين بيت جارساتي ولين جرتي مر الرا حديث عجائب الرافوتي. نعم. بين النداء والإقامة. جدو أذانات في قامات ركع أذان في قامة أكسم ركع سنة سبي صلاة سنة نو أكسما من صلاة الصبح صلاة الصبح الرا. متفق عليه. بخاري مسلم تو ديس. وفي رواية لهما. رواية بخاري مسلم كيست يصلي ركعتي الفجر. يصلي كصلاة ركعة لما سبي إذا سمع الآذان. يرو أذان دقي يرو أذان دقي أذان بودا نصلاة سنة سبي فيخففهما. نيغا غبابسا إسي لميني حتى أقول حاجة أنجلو تكت شيستيت ولا ألتبيكسين حتى أقول حاجة أنجلو تكت غبابسا جت هل قرأ فيهما. سقرأ إيه نمكو واتر ما مدة دامنا وصل قربانا كم الصلاة جت واتي حاجة الصلاة كيف جت دامنا مغاري كمبل كتير فينا مدين nama gaarii argitee gisee amma imaamni assalaamu alaikum warahmatullah jee mirga rabbaaf ta'e assalaamu alaikum bitat deebitu kakuun ol ka'ee ka jilba gad deebu argita wasan bee atuu bitan reefi salaam kama sibira yoo imaamni salaammate ol ka'ee qara'u kan jiraami gisee ati bitaa salaamatu kama faatihaa qara'ee jilba qabatee ol jedhu argita namni kun akkami akka salaate isumaaf rabbi waliin beeka. Naam. هل قرأ فيهما بأم القرآن. آيو قرآن قرأنا جتة أجسيني akkasitti sila akkamii akkana qaree jette maali isin maalii wal madaalchifte beektanii rakaa takkatti juuza gamii dhaabata jenna. Juuza gara 5 faami maal bane Baqraa bane Nisaa'in bane Aala Imraani juuza gam isin kanaa yoo waliin madaalchiftu Faatihaa iyyuu qara'ee jettiin inni waan biraatu itti qara'ee irra qara'eera Faatihaan booda naam. وفي رواية لمسلم Riwaa Muslimii keessatti كان يصلي ركعتي الفجر ka salaatu ta'ee sunnaa subii lamee إذا سمع الآذان yeroo azaana dhagaye ويخففهما ni gabaabsaaye rakaa lameensa. وفي رواية Riwaayaa biraa keessatti إذا طلع الفجر yeroo fajru saadiq bahe jechuudha. وعن حفصة رضي الله عنها Rabbi sirra haa jaalatu. أن رسول الله اللهم صل على محمد وسلم أن رسول الله إرجم ربي كان إذا أذن المؤذن كان نت إذا أذن يرو أذان مؤذني يرو أذان للصبح صبي في وبدأ بالصبح وبدأ يرو الصبح وبدأ الصبح يو صبي نيجلي جتشو يرو صبي يجلي يرو صبي جتشو نعم صلى ركعتين خفيفتين صلى صلاة ركعتين ركعة لما خفيفتين هفلي جباب دو متفق عليه بخاري مسلم تو ديسه وفي رواية لمسلم رواية مسلم افتات جيسد كان رسول الله اللهم صل على محمد وسلم كان رسول الله كما ربي نتي إذا طلع الفجر يرو فجرين به لا يصلي إلا ركعتين خفيفتين كاين سلان نتي ركع لمن هفلي ملي ما سلاني الكني ديمي كا ايغا سبيني اذاني صلاة الكني تري جچو انجرو سلاني برا ركع سبي سمالي. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال نجد كان رسول الله اللهم صل على محمد وسلم كان رسول الله كما ربي نتي يصلي من الليل هل كان الراكع صلاة تي مثنى مثنى صلاة الليل مثنى مثنى لما لم لما لم أفر الليل صلاة النجرة سديت الليل جهل ويوتر بركعة ركعة تكتي وتري قداي من آخر الليل بود الكنيم ويصلي ركعتين ويصلي كصلاة ركعتين ركعة لما قبل صلاة الغداة سبين درة ركعة الفجر خير من الدنيا وما عليها. وكأن الآذان جتون أكوان إقامان بأذنيه قرصا كيسيرو جتون أتم فكي يوم مسجد سينته yoo imaamni seenuu ga'e akkami salaata imaama gurraa caqasaa iqaamaa caqasaan salaattu akka waan iqaamaan gurra isaa keessa jirtuutti salaata jechuun akka waan iqaamaa caqasaaru ati yeroo na iqaamamu akkam ta'a jettee yeroo salaatuun beektame yoo ol seentee sila iqaamuu gaanii faja'aa daddaftee kimbil jette akka waan azaanni gurra isaa keessa jiru jechuun akka waan iqaamaa gurraan caqasaaruutti salaataa jedha iqaamuu gaanii akkasin jettu ati yoo shakkaa salaata akka waan iqaamaan gurra isaa iqaamaa caqasaaruutti salaataa saditti maal eega azaana dhagee kee salaata yeroo salaatu kan akka waan iqaamaan gurra isaa keessa jirtuutti iqaamaa caqasuutti eduu azaannee waa salaatan azaanni hin gabaabsu eega azaana dhaga'ee ka'ee maal kun achiin booda salaata jechuudha kun ammoo akka waan iqaamaan gurra isaa keessa jirtu jechuu gisee sunnaa salaatu sana. نعم متفق عليه بخاري مسلم توديس. وعن ابن عباس رضي الله عنهما آية أن رسول الله اللهم صل على محمد وسلم نعم كان يقرأ في ركعتي الفجر كان يقرأ فقرأ ركعة فجر كيست. Sunnaa subii fajrii keessatti. كان يقرأ. Kaana ni ta'e yaqra'u ka qara'u ta'e. في ركعتي الفجر. Rakaa subii lameen keessatti. في الأولى منهما. Isii lameen keessa ta duraa keessa ka qara'u ta'e eega faatihaati. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا. Kunoo tana qaraaye. Quuluu jedha aamannaa amanne billaahi allaatti amanne jedha. Quuluu irraa ka'e. وما أنزل إلينا. Wamaa unzila waan buufametti illee amanne ilaynaa gama keennatti isaan salaataa jedhe. آية تنقفت. Aayaa tana gaffita. الآية التي في البقرة. Aayaa baqaraa keessa jirtu. Baqaraa keessa jirtimi? Ta baqaraa keessa jirtu. Suuraa baqaraa. وفي الأخيرة منهما. Ammallee ta boodaa keessatti ta boodaa rakaa lamaan boodaa keessatti. آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون jechuu tana qara'aa. آية تانية. Ee. Haga dandeetti qaqqaraata jechuudha. Isirraa eegala jechuudha. فلما حس عيسى. Akkas gad ooftaa. San callatti hin dhaabattu. Alif laam miim illee yoo jetteeti haga dandeettu irraa qaqqaraate illee mas dandeetta jechuudha. واشهد بأننا مسلمون. Washhad ragaaba bi'annaa musliima nuti muslima ta'uu eenyuun jedhan Iisaan jedhaniimi. Isa ta'uu ragaabii haga san qara'aaye. وفي رواية. Riwaaya biraa keessatti. في آخرة في آل عمران. Booddee Al Imraanii ta booddee sanillee qara'aaye. تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم. تعالوا إلى كلمة gara jechattii koottaa إلى كلمة بيننا jidduu keenya وبينكم jidduu keenya سواء لا إله إلا الله jechuudha. Gara nuufis jidduutti illee wal qixaatti koottaa isii qara'aaye. تعالوا إلى كلمة. Gara jechattii koottaa. سواء بيننا. سواء wal qixa kataate jechattii tun بيننا jidduu keessanii fi jidduu keenyaa fi وبينكم. Jidduu keessanii toohidummaan tun waluma qixaa beekaa koottaa isii saniin salaataa. رواهما مسلم. Muslimi odeessee lachuu. وعن أبي هريرة رضي الله عنه. أي أن رب رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. نعم. قرأ في الركعتي الفجر. قرأني قرأ ركعة فجري كيست ركعة فجري لمان كيست. قل يا أيها الكافرون. كانت إسي هدون قرأني جاءتن قل ركعة درا كيست قل يا قل جر يا محمد قل يا أيها الكافرون يا أورا كافر توتا فجر إسان صلاة إسان صلاة. وقل هو الله أحد. أي ركعة لما فاكس قل جري محمد قل هو الله أحد توك إسان صلاة إسان صلاة. رواه مسلم. مسلم تو ديسه سنة فجر إيه إيه yoo feete intala kana salaatiin dirqama akkanaan hin jiru yoo salaatte yoo feete duuba dubartii akkas faate maqaan. آية قرآن وفيلم لازمة. إيه كرسولي صلاة لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وأن رسولي صلاتين تيراتو قبانيف جرم مالي كنا مالي كنا إن صلاتنا ننجر نعم آية. رواه مسلم. مسلم تو ديسيج. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال. عبد الله بن عمر رسول ديس ربي سلمين الرجالة. رقمت ما رقمت رمقت قاف سكون امي رمقت النبي. رمقت jechuun ni eeggadhe jedhe nama tokko waa akkaataa inni ta'u nama eeggatu kana beektanii ni eege jechuun ramaqtu jechuun ni eege. رمقت النبي. rasuula kana eegee jedhe. اللهم صل على محمد وسلم. rasuula kana eeggadhe eege jechuun mee akkami salaata laali akkatti jala galtee sahaabaan hedduu waan ajaa'iba ilmii tana baratu nuun ga'u. Ni eeggadhe ni eegee jedhe. Shahran. Waan ajaa'ibaa ji'a guutuu. Akkamitti akkami salaata sunna matan subi matana sunnaa subi laalmee dirqama wayii ta'ee silaa waan dirqamaa rasuulli nu mee sun nama subii tan akkami salaataa maal waliin salaataa jee eeggadhe jedhe ji'a guutuu yookaan akkana ta'ee adda kutuu didee beek ji'a guutuu eeggadhe jedhe akkuma nama hajaa biraatiif dhaqee bee eeggata bira taa'ee. وكان يقرأ. وكان ni ta'ee yaqra'u ka qara'u ta'ee ilmi akkasitti argata. في الركعتين. Rak'ateen rakaa lameen keessatti. في الركعتين قبل الفجر. Rakaa lamaan subii duraa san keessatti ji'a guutuu eeggate sunnaa subiitiif jecha laali. قل يا أيها الكافرون. قل يا أيها الكافرون fi وقل هو الله أحد. Ji'a guutuu tana callaa salaateen rasuulli ta inni eeggate tiffate jechuu jala mee maalumaan salaata achiin booda hoo gadhiisaare haaya. رواه الترمذي وقال حديث حسن. الحسن المعروف طرقا وقدت رجال لا كالصحيح اشتهرت. Ji'a guutuu eeggate Abdallah ibn Umari sunnaa rasuula akka ajaa'ibaa hordofaa sunnaa isaa hordofuu keessaa bakka inni fincaane dhaqee fincaane karaa inni deeme deema bakka inni bule bule haaya. باب الاستحباب. باب الاستحباب baaba kana baaba jaalatamaa ta'utti dubbannaaya. الاضطجاع. Ciisuun ciisuu beektaa? Ciisuu namni ciisaa tan jirtan isin keessa haaya. بعد ركعتي الفجر. بعد ركعتي الفجر eegaa sunnaa subiiti. على جنبه الأيمن. Cinaacha bitaa irra akkanatti mirgaarra yoo sunnaa subii salaattee kaataa ka iqaamaniif akkana ciifta jechuun mirgarra jaalatamaa ta'utti dubbannaaya. والحث عليه. Ammallee ciisiinsa isa irra kakaasuu nama haga subii salaatanii fi sunnaa salaatanii kaniit akkana irkatuun warri masgida dhiyoo jirtan. سواء كان. سواء waluma qixa kaana ta'uu. تهجدا بالليل أم لا. Tahajjuda jechuun maal jechuudha? Tahajjuda leeylii taraawih garaagarummaan maali? Eh? Takkuma. Ay, tahajjuda jechuun jajjabaattee kaataa beekaa tahajjuda kana. Tahajjuda jajjabaatee yeroo halkan kaatu tahajjuda isa ta'uu halkan keessa kaatu sa'aati 7 8ffaatti. Waluma qixa kaan ta'u naam. باب الاستحباب. Baaba kana jaalatamaa ta'utti dubbannaa. الاضطجاع. Ciisuun. بعد ركعة الفجر. Eega rakaa lameen subii salaatte. على جنبه الأيمن. Cinaacha bitaa mirgaarra ciista. والحث عليه. Ammallee kaasuu jedhe isa irratti akkasi ciisuu. Ammallee mirga irra ciisuu irratti kaasuutti dubbannaa sunnaa salaattee subii ciista gadi achi irraftee uduu hin balleessin. سواء كان. سواء waluma qixaa je ta'uu. تهجدا بالليل. Tahajjuda halkan tahajjuda salaattuu xiqqoo gadi hirkattee akkana ciifta jechuudha. أم لا. Ta'uu dhabuu jechuudha. أم لا يشن من صلاة. Tahajjuda ta'uu kabiraa ta'uu jechuudha. Yeroo subii sunnaa salaattuu tahajjuda illee ta'uu yoo tahajjuda illee salaatte xiqqoo uduu sunnaan salaanne witirii uduu salaanne gadi hirkataa mira sullinu. Aayaa. عن عائشة رضي الله عنها قالت. Aishaa irraa si odeessa rabbi si irra haa jalatu قالت ni jette. كان النبي. اللهم صل على محمد وسلم. كان النبي ergama rabbi ni ta'e. إذا صلى ركعة الفجر. Yeroo rakaa subii lamaan sunnaa subii salaate. اضطجع. Ka ciisu ta'e. على شقه الأيمن. Cinaacha mirgaa irratti ciisaa jedhe. Naam. رواه البخاري. Nu taasisi warra kheyriif iyyuu. Naam. وعنها Bukaaritu odeesse jechuudha. قالت. قالت ni jette. كان النبي. اللهم صل على محمد وسلم. نعم. يصلي. كصلاة تأه. فيما بين أن يفرغ. فيما بين جدو أن يفرغ راوتوتي في. فيما بين أن يفرغ من العشاء. عشاء الرا إيجرا وترى عشاء صلاة ليلة عشاء قالني عشاء بود صلاة مشاء دور. إيج عشاء را وترى. إلى الفجر. حق فجرين غنما بوت يجو يرو صلاة نسبي جو أذان حق سجدو سنجر يجو صلاة الكني. 11 ركعة. أذان حق سبين جو كدرا بها وري الكن نابت أبو لها بقتو خالكن خاف جد أبو لها كي وصلاته كقرر صلاة أبو لها أجهر بافتا كونو أذان درا كي ما إذا بوفت أجيكا عليكم السلام كنا في وري الكن ربابو تيو أذان درا جت كاتني ربوفتا سلا كسا سدتي جزيل كون دراي ساعة سدتي ولك سبيلي ساعة سدتي ولك درب اللفنبو إيها ساعة سدتي ولك درب تلفزينبو مال جنان وان أبدو جتشو علامة عجائبات دعائن تنتلي قد انديبت حديث دبرسن كيسا مال جنة دبرسن حديث عبد الله بن سلام يا أيها الناس أفشوا السلام وأطعموا الطعام وأصلوا الأرحام وصلوا بالليل والناس نيام تدخل الجنة بسلام نجاو مان سين تجيتشو دورا مالتو قبل سلام تافج أفتا يا أيها الناس أفشوا السلام السلام عليكم جيتشو فجاسا جي وأطعموا الطعام يعني كن جبابك نياتا نياتشسا وصلوا الأرحام رحيمة كيسا متسا وصلوا بالليل الكن صلاة والناس نيام على نور أكتر فلالا تدخل الجنة بسلام نجوما نمنا كستانس نجوما جنة سينو متكل يا أخونا نابتن نعم. يصلي بين أن يفرغ من العشاء إلى الفجر. هذا فجر تتني صلاة جي هذا فجر سينجد فجر الصادق أتشكينا ترجع توترين 11 ركعة. ركعة كنا تك صلاة ركعة كنا تك. يسلم بين كل ركعتين. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. نعم هيا. يسلم نسلام متى بين كل ركعتين. جدو ركعة لمن صلاتك السلام عليكم السلام عليكم جد. نعم. ويوتر بواحدة. تكتين كرغود أجد. فإذا سكت المؤذن يرو مؤذن تشديس مؤذن أذانك تشديسامي هيا قام ندابت إلى لال يوم مؤذن تج أرجته مادي يوم مؤذن تشديس قام ندابت فركع ركعتين ركع لما صلاة إيه تشديس مال أذان الرابع يجوا نعم خفيفتين خفلي سنة سبيتون جبدو بيكا نمني سنة سبي صلاة تاجر قد جيتشو وني دنياتي ودنيا كيسا هندي سنة سبي لما سننجي أه؟ من صلاة الفجر كسبي فزان جيتشو مانا كأني جت مالي سبي فزان جيتشو مالي نيا دادو غافيمت فجرين أدام بي يرو فجرين إفي جيتشو وجاءه يرون في مؤذن تجي قام كأي ركع ركوع صلاة يجو قام ركع ركعتين خفيفتين ركع لما هفلي ثم اضطجع إيغنا نيجي على شقه الأيمن چناچا مرغا الرت چيسا هكذا هكذا أكن يتفق قد چيسي أرجسيس قاد اللي أكن چيسي ترجسيس جد هكذا جد أكن چيسي ترجسيس أكسي تكبار إنما مدسن جدو نرجع أكن چيسني أكسي تجرسيس نعم حتى يأتيه مؤذن هذا مؤذن دفوت دفه ما جان. Kootu iqaamaan ga'e itti hima jechuu imaama dhufe yaa rasuulallah iqaamaan ga'e kootu jee naam. Ka subiiti malee sun fajru kaadibi ka nyaanni halaalaa salaanni keessa haraamaatii miti akkasi jennee dabarsine naam. رواه مسلم. مسلم تو دیسے جن. قولها جچ شي جچ عائشہ يسلم بين كل ركعتين ركعة هند جدني سلامتا ركعة لما صلاته کے سلامتا. هكذا وهو في مسلم. مسلم کے سلیا کن مجرا ہے. ومعناه معنى نساء بعد كل ركعتين بعد ایک رکعة ہندا تھی بودا رکعة لما تھی بودا ہندا ومعناه بعد كل ركعة ركعة بودا ني سلامتا جچو. وعن ابي هريرة رضي الله عنه قال قال نجد قال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. نعم. إذا صلى أحدكم إذا صلى يرو صلاة أحدكم تكون كيسن ركعتي الفجر ركعة لمن سبي فليضطجع هاجيسو على يمينه مرق سارت رواه أبو داود والترمذي بأسانيد صحيح. سند صحيحة كرا صحيحة كرا صحيحة انجل. قال الترمذي نجده حديث حسن حديث نغاري دا حسن جد حسن. وبالله التوفيق. أكا كنا مو كنا مكيسك ربما.